Anna abwaaba aljannaa takuunu mufattahatan, hulaan jannataa banamtuudha, lixullaabihaa, warra jannata seenuu barbaaduuf hulaan jannataa banamtuudha, watuglaqu fi abwaabul jahiim, hulaan jahannam cufamtuudha. Walaysat haadhihi almanqaba lishahrin ahad, baatoonni tokkolleenu akka gartee baatii tanaa ka tahee jiru gartee hin jiruu jedha. Walastu adri in lam tadkhulil janna wa hiya mufattahatul abwaabi mataa tadkhuluha. Mee yaa obboleeyyan kiyya, gaafa jannanni hulaan amma banamee jiru amma ol hin seenne, gaafa numa ol seenuu jiraattan jedha. Ka hulaan amma banaa gaafa cufaa cufamteeti dhuftee seentaahii jedha. Wa izaa kunta laa tansarifu ani nnaari wa hiya mu'sadatul abwaab wa tarji'u raagiban anhaa famataa tansarif. Mee obboleeyyan kiyya, gaafa hulaan ibiddaa amma ka cufaas irraa garagaluu dhabde, mee gaafa immoo hulaa ibiddaa tanarraa as deebitaa jedha. Ramadaana keessa sheyxaanaatiitu hidhama. Falaa sheyxaana yuwaswisu lak, sheyxaanni nama waswaasu hin jiru. Innamaa hiya nafsuka al-ammaara, nafsee tante ammaaraa ta ja'amtu malee, inna nafsa la ammaaratun bissuu. Qaala nabiyyu alayhi salaatu wassalaam, idaa kaana awwalu laylati min shahri ramadaan, halkan ramadaanaa guyyaa tokkoffaa yogguu ta'e, sheyxaanni ni hidhamti. Wa maradatul jinni, jinniin durattii nama seentee Qur'aana itti qara'anii nama keessaa baasanilleen ni hidhamti. Budaan takkalleen ni hidhamti. Wa ghulliqat abwaabun naar falam yuftah minhaa baabun, hulaan takkalleen hin banamtu jahannamiin takka. Wa yunaadii munaadin, lallabaa tokkon lallaba samii tanarra, yaa baaghiyal khayri, yaa nama khayrii barbaadu, aqbil, as garagali, khayriin dhufe. Wa yaa baaghiya sharri aqsir, yaa nama hamtuu dalagu dhaabbadhu, yaa nama hamtuu dalagu dhaabbadhu, yaa nama hamtuu dalagu. Baatiin baatii hamtuutii, baatii zinaatii miti, baatii farshootii miti, baatii muziiqaatii miti, baatii dhalaa wajji taanii afaan kaayyatanii miti. Abboo dilii irraa as garagali gartee jedha. Akhrajahu Tirmidiyyu wa sahahu Sheikhuna Al-Albani rahimahullah. Ammas baatii Ramadaanaa tana keessa jamaa'iyyatu xaa'a fi Ramadaan, waan jammaadhaan dalagamuun Ramadaana kana keessa jira. Jamaa'iyyatu xaa'a fi Ramadaan tab'asu fi nafs, kan nafsee tantee tanatti ergitu nashaaxan, mirqaana, wa thabaatan, gad dhaabbachuu. Fannaasu, ilmi namaa hundii namaatu, saa'imuuna, si wajjiin soomanee jira. Nafseen ilma namaatu, wannafsu min aadatihaa annahaa tanshatu indal mushaaraka. Nafseen ilma namaatun waan namni isii wajjiin dalagu feetii. Yogguu namni isii moggaa soomane feetii jedhe. Waqad qaala Muusaa alayhi salaatu wassalaam. Nabi Muusaan akkana jedhe: Waja'al lii waziiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bii azrii wa ashrikhu fi amrii kay nusabbihaka kasiira wa nadhkuraka kasiira. Nabiyyallah Muusaan yogguunii fi Rabbiin ergaa isa godhe, bichaa tiyyaan mi obboleessa kiyyallee na wajjiin ergi jeen. Hogguu isa na wajjiin ergite quwwaadha naa ta'a, na jabeeysa, hedduudha gizee san si zakkarraa. Namni masjiida guutee taraawii eeguu salaatu mirqaanaa jira. Yoo salfii takka taate namni hedduu mirqaana dhaba. Yoo soomanni khamisaa fi isniina yogguu soomanan jira san mirqaana hin qabu. Gandaan si moggaa nyaate jechuudha. Soomanni shawwaalaa amma booda yogguu dhufe gandi guutuu yogguunii fi soomane das namatti ja'aa jechuudha. نفعني الله وإياكم بهدي كتابي. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، إخوتي وأخواتي في الله، في رمضان تجتمع أمهات الطاعة. رمضان keessa ibaadowwan haadhawwan ibaadaadhaan walii qabamaa jira. Wassalaatu wassiyaamu wazakaatul fixri fi wal umra. Salaataan Ramadaana keessa jira. Taraawiya inni. Zakaa fixriin Ramadaana keessa jira. Umraan Ramadaana keessa godhamtuu taate Nabiin alayhi salaatu wassalaami ta'dilu hajjatan ma'i hajjii na wajjin jirutti gartee qixxooytii jaan. Ramadaana keessa asbaabun kasiira sababoota hedduu jira lighufraani dhunuubi wal itqi minan naar. Sababoota hedduu jira dilii tan namarraa dhiqxu ibidda jalaa tan walaba nama gootu. Qaala nabiyyu alayhi salaatu wassalaam man saama ramadaana iimaana wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi muttafaqun alayhi. Namni Ramadaana Rabbitti amanaa haala ta'een soomane galata Rabbirraa eeggataa haala ta'een soomane dilii isaa waan dabare isaafi araarama. Yoo akkanni hin jiraatin soomanni dilii tee sirraa hin dhiqu. Namaas soomanaaf yoo soomanti. Waqaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man qaama ramadaana iimaana wa ihtisaaba namni Ramadaana kana keessa dhaabbate Rabbitti amanaa haala ta'een ajrii Rabbitti amanuutiin haala Rabbirraa galata eeggataa haala ta'een غفر له ما تقدم من ذنبه متفق عليه. وقال النبي عليه الصلاة والسلام من قام ليلة القدر نمني الكل ليلة القدر دابت إيمانا واحتسابا ربتي أمنا حالتين قالت رب الرأي حالتين غفر له ما تقدم من ذنبه متفق عليه. حديث كن أكاتا سديت قام من سامان دفه kaan man qaamaan dhufe ee kaan man qaama fi laylatal qadrii ni dhufe jechuudha. Keessattuu dhukti bakkattiin Ramadaana keessa jirtu kurnan boodaadha. Kurnan boodaa ka ergaan Rabbii marxifachuu ture san. Thumma aydan ammaasiis fursatun litadkhula fi zumratil akaabir. Baatiin Ramadaanaa tun wanni karaa godhameef isii keessa jammaa gurguddaa keessa akka ati seentuufi dhufte jedhe. Jaa'a rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Gurbaa tokko gara ergaa Rabbii dhufe. Faqaala yaa Rasuulallah, yaa ergaa Rabbii, ara'ayta mee naa odeysi in shahidtu an laa ilaaha illallah wa annaka rasuulullah wa sallaytu salawaat al-khams yooniifiin gabbaramaan Rabbi malee hin jiru jechuu beeka, ati ergaa Rabbiiti jechuu yoon beeka, salaata shanan yoon eeggadha, wa addaytu zakaata zakkaa kannadha, wa sumtu ramadaana baatii ramadaanaa soomadha, wa qumtuhu ammallee salaata taraawiyaa dhaabbadha, famimman ana yaa rasuulallah, mee ani eenyu waliin taha je'een. Qaala nabiyyu alayhi salaatu wassalaam min as-siddiiqiina wash-shuhadaa wa hasuna ulaa'ika rafiiqa. Ati gaafa kana warra Rabbii isaanii akkaan dhugoomse wajji taata, warroota shuhada'a waliin taate je'e. Qaala nabiyyu alayhi salaatu akhrajahu ibnu hibbaana wa sahahu asheekhuna al-albaani. وعن جابر بن سمرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إركان الله جاءن أتاني جبريل جبريل نتني دفجا فقال قرتيني جي من أدرك أحد والدي نمني تقو هذا أبا قبيه فمات دوئ فدخل النار ibidda seene fa'ab'adahu Allah Rabbi isa haa fageessu rahmata isaarraa je'ee du'aa'ii godhe Jibriil. Qul aamiin aammiin na jalaa ji'i je'een. Faqultu aamiin aamiinin je'e jedhe. Qaala yaa Muhammad man adraka shahra ramadaan namni baatii ramadaanaa dhaqqabe famaata duwwa gartee du'e walam yaghfirullah Ka Rabbiin olaane dilii isaa isaan araaramin fadakhala annaar Rabbi ibidda isa haa naqu fa'ab'adahullaah Rabbi rahmata isaa irraa isa haa fageessu faqul aamiin aamiin na jalaa ji'i jeen faqultu aamiin aamiiniin je'e jedhe. Qaal waman zukirtu inda waman zukirta nama ati dubbatamte isa biratti falam yusalli alayka ka ati bira dubbatamtee maqaan kan kee dhawamee ka sirra rahmata hin buusin famaata du'e ibidda seene Rabbi rahmata isaarraa haa fageessu qul aamiin faqultu aamiin. Akhrajahu ibnu hibbaana wa sahuhu sheekhuna al-albaani. Obboleeyyan kiyya hadiisni kun haadhaa abbaa kee khaddamadhuu du'aa'ii jibriilii yookaan si qeebalamaa haadhaa abbaa kan kee khaddami haqa isaanii ifirraa eegi. Isaan ati guddaa taatee siin lolaniis fudhadhu. Maa zaala rajulu sagiiran maa kaana abuwaahu hayyan kamaa qaala ahlu salaf. Ummanni dabre ati hanga feetellee guddaa ta'e waan haadha abbaan kan kee jiru xiqquman lakkaawamtaa jedhan. Hogguu maqaan ergaa Rabbii alayhi salaatu wassalaamii dubbatan sallallahu alayhi wasallam jechuu hin dhiisin. Sadeessaan baatiin Ramadaanaa sirra seentee akkuma seente yogguu si biraa kutu ibidda seente jedhe. Du'aa'ii Jibriiliin lafa jirti. Sunnatul I'tikaafi fi Ramadaan. Amma sunnaa i'tikaafaa jira Ramadaana keessa. Ramadaana keessa masjiida galuu. Masjiidni jummaa hundi i'tikaafa keessa taa'uun ni jira. Hadiisni masjiida sadeen malee i'tikaafni hin jiru jiru sadarkaa qabaachuudhaan baadha sana. Masjiida kana dhiiseetiin saddaqa je'anii itti deemuudhaan baana sana. Akka laa tushaddu riyaalu illaa ilaa ilaa talaasati masaajid. Masjiida kana akkanarra darajaa qaba je'anii masjiida tokko dhaquun hin jiru. Yoo masjiida sadeen taate malee. Masjiida Ka'abaa, masjiida Masjid al-Haraam, Masjiida Madiinaa, Masjid al Madiinat al-Munawwara. Sadeessa Masjid al-Aqsa, masjida sadeen kanaa sadarkaa wal irra qaba. Tokkoffaan kan Makkaati, lammeessaan kan Madiinaati, kan sadeessaa Masjid al-Aqsa. Masjida Jummaa keessa bakka ittiin i'tikaafa ta'an. Hogguu i'tikaafa ta'an. Yoo namni du'ellee masjiidaa bahanii janaazaan dhaqan. Masjiida keessatti yogguunii fi waa nyaatan haqa masjiidaa eeggatan. Haasawa maalaayaanii hoddommeessan. Iitikaafa yeroon galanoo gizee tana. Subii dhaqasi gurraan. Subii halkan diiddammeessaa seene Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Subii halkan diiddammeessaa. Halkan kun halkan diiddamii yogguu ta'e taraawii salaatee mana galeeti subiidhaa dhufe. Subii salaateeti achumaan iitikaafa masjiidatti hafe. Bahuun i'tikaafaa too yoom? Hogguu iidni ta'e jaan maghriiba salaatanii kara galaa deemuu dandeenya. Halkan iidaa masjiida wanni bulaniif hin jiru. Ni galanii jechu. I'tikaafaa baatii tana keessa jira. Wa kaana habiibunaa wa nabiyyunaa Muhammadun sallallahu aleyhi wa sallam ya'takifu al-ashra al-awaakhira min Ramadaan. Kurnan boodaa Ramadaanarraa I'tikaafa masjiidatti gala. I'tikaafa masjiida gala. Izaa dakhala al-ashru al-awaakhir shadda mi'izarah wa ayqaza ahlah wa ahyaa laylah. Yogguu kurnan boodaa seene marxo jabeeyfata. Marxo jabeeyfata jechuun kunii khammisaa akkami? Ma'anaa sadii. Sadeen. Takka warraa wajjiin hin rafuu jechuudha. Warraa wajjiin hin rafuu jechu. Lammeeysa, hirriiba qaciisee hin rafu akkanuma bulaa jechu osoo ija walirra hin keenye. 2, Sadeessaan marxoo jabeeyfate jechuun namni yogguu imala jabduurra ka'e waraansillee itti siisee deema jechu. Halkan isaa ibaadaan jiraachisa. Kurnan boodaa. Warra isaallee wa eeyqaza jechuun hin rafinaa ja'aan. Wa eeyqaza jechuun tarafte kaase jechuuf. Hin rafinaa ja'aan. Tarafte takkaayis ni kaasaa gartee jechu. Ramadaanu shahru taqwaa. Waa'ee i'tikaafaa bal'inaan hubadhaa. I'tikaafa masjiida galle jettanii haqa masjiidaan balleeysinaa. Waman yu'azzim sha'aa'irallaahi fa'innahaa min taqwal quluub. Masjiidni mara Rabbii bakka maalaayaanii itti hoddommeeysaniif, bakka wal lola itti fidataniif, bakka sagalee keessa ol kaasaniif suuta sagalee qaqqabaa. Umar ibnu Khaxxaab jara sagalee masjiida keessa ol fuudhu arkeet, Hoo isin warra eessaati? Warra biyya kanaa jennaan law kuntuma osoo warra biyya Madiinaa kana taatanii la awja'tukumaa jeen. Uleeniin isin shiireeysa jeen. Akkamiin masjiida keessa sagalee ol kaaftan jeen. Masjiida akka magaalaa wacutti keessaa wacinaa jaan. Kanaaf kurnan boodaa jabaadhaa, marxifadhaa, masjiida irraa hin deeminaa. Qawluhu sallallahu aleyhi wasallam ammaas Ramadaana keessa ergaan Rabbii lissaa'imi farahtaan gammachuu lamaa jira ja'an ka isii gammadu. Iza afxara fariha bifixrih. Hogguu fure ilmi namaa ni gammada furuu isaatiin. Furuun kun ma'anaa lama qaba. Lameen, galgaluma yogguu fure kana gammade jechu ta'a. 2, Idaa afxara fariha, guyyaa iidaa gammade jechu yogguu soomana goolabe gammada jechu. Ma'anaa lama qaba. Wa idaa laqiya rabbah, hogguu Rabbii isaatiin wal gahe guyyaa qiyaamaa fariha bisawmi, soomana isaatiin gammada. Akhrajahu al-Bukhari. As-siyaamu ammaa soomanni yashfa'u li ahlihi warra isaatiifi magantaa seena. Nama baatii Ramadaanaa sooman guyyaa qiyaamaa ibiddan yogguu deemaniin magantaa dhaabbatee akka inni ibiddan seenne irraa dhaabbata. Qaala Nabii alayhi salaatu wassalaam, Assiyaamu wal Qur'aanu yashfa'aani lil abdi. Qur'aanninii fi soomanni maganta dhaabbatan. Nama isaan lamaan soomanee qara'eef yawmal qiyaama. Akhrajahu Ahmadu wa sa'ahu Asheekhuna Al-Albaani. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, baatiin Ramadaanaa baatii qoonqoo garaa if guutanii, laaffisoo waan adda addaa garaa if guutanii arra dhaabbachuu dadhabee niin gala ja'aniif. Baatii keessa qalama manaa jijjiiranii, makaddaa, firaasha, ruumii, seelana, Turba, hulbat, balaaqalaa kana akka yayyiin Nabi Yuusuf nyaatte je'anii irraa qulqulliitti soomanni waan kanarraa walaba. Soomanni wanni barbaadu Qur'aana keessa qara'u, zikrii keessa godhu, taraawiha keessa dhaabbachu, tahajjuda keessa dhaabbachu, afaan kan kee if tiiysu, jabaachu soomana kana keessa, marxifachu. Dhiiroo, amata sa'aa akkana an nin jira moo hin jiru jechuu Allahu a'alam. Warra qabrii hisaaba qabrii kee baayyanni ba'uudhaaf fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Halkan laylatul qadrii kan fuuldura jiru kana baayyanni amataa achirra dhumeeti baayyanni amataa kaan bahuu deema halkan laylatul qadrii. Fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Alaa salluu wa sallimuu rahimakumullahu alaa muallimi nnaas alkhayr annabiyyi almujtaba warrasuuli almustafa kamaa amarakumullahu bizalik jalla wa alaa faqaala azza min qaa'il inna Allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna alan nabi yaa ayyuhallaziina aamanuu salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa.